Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaadha hordoftoota keenya kabajamoo. Arraan tana haala suuqiin Saudi Arabiyaallee nu qaaloyte. Moo Itoophiyaan bichii qaalahee biyya ambaa tanallee waliin kalaalu tahaa nu hordofa. Mee ati ammaan tana dijaay takkitii tana meeqaan bitte? Talaata xaashar jaamii afaan arabaatiin akka biyya teenyaatti 13 jechuudha beekadhu. Qarsha 13 jechuudha. Riyaala qarsha 13. Riyaala 13, qarsha 13 jechuudha. Amma mallaqa biyya teenyaatti meeqa bittu duuba sharafa meeqa taate? Eh? Sharafa meeqa ta'a gaama? 140 jechuun biyya teenyaatti. Akka sharafa biyya teenyaatti jireenya asiitiif achiitti wal cinaa laalu jirra har'aan tana. Aywa. Saniifuu mee akkasumatti hedduu jira gaa'ii waa hedduu jira. Saniifuu nu wajjin hordofa. Ayyee ayyee. Hashuma harka fuunee. Riyaad Riyaad haadha akkam? Kullu kullu kullu. Hamsa tamaaniin ja'a. Qarshii 58 jechuun riyaal Suudi Arabiyaadha. Saniifuu akkasuma mee hundi. Waanatu hin jirre natti fakkeessanii waa malee hin dhufne hanganda keessanii suqqal guddaa jedhama yeroo ammaan tanaa kan guyyaa jimmaadhaatiin har'aan tana. Ruuzni kunillee qarshii 150 5 50 akkana irra jira jechuudha gabaan isaa. Inni kun hadasa jedhama. Hadasni biyya Suudi Arabiyaa keessatti kishni meeqa kan jettan sukkaara akkasuma guutuu isaanii akkasuma kunilleen kamsa talaatiin janiini kamsa talaatiin jechuun 35 jechuudha daqiiqaanii akkasuma fuul jedhama. Fuul kam? Hee? Kam fuul? Fuul maafi maaluma na? Kam kam kam? Kamsa talaatiin ja'aniinis 35 jechuudha. Akkasuma warreen biqaalaa bira. Akkasuma biiraalleen ka qarshii 5 ture kun riyaala 3 riyaala takka riyaala takka ture bishaan akkasuma kunilleen qarshii 3 yookiin qarshii 2 faa cinaa wajji. Waanatu dijaaja qarshii 11 12 giraama 120 waan akkasii faadhaa jira. Sharaabni kunis kun xixiqqaa isaati nuusa isaa jechuun guddaa miti qarshii shan shani shan shan jechuun shaniin guddaa bitachaa turre duraaniif ammaan tana immoo gabayaan Suudi Arabiyaatti illee qaalamee jiraaf inni kunillee guddaadha guddaan isaa qarshii 10 akkasuma magaalaan Suudi Arabiyaatti illee nutti qaala'itee waan jirtuuf nuti filannoon biyya teenyaattis akka filachuu akka galuu qabnu haasawaa jirra. Akkasuma inni kun qarshii 10 nu ta'e bishaan qarshii takka takka waan akkasii ta'an zayitiin illee qarshii 100 bal'isaa zayitiin qarshii dhibbaa meeqa? Dhibbaa meeqa? Zayitiin. Akkasuma tunilleen zayita zayituun jedhanii ada zayita zayituun kam riyaad riyaad kamsittaa ashir jechuu riyaala Suudi Arabiyaadhaa qarshii 15 jechuudha. Akkasuma Ahmadiin mee jireenya Itoophiyaatiif haa Suudi Arabiyaa wal cinaa qabdee akkam jetta? Dhageeffattoota keenya daawwattoota keenya. Itoophiyaadhaa even Itoophiyaadhaa deeme tureetu jira. Hayyee garuu haala Facebook Amma garuu- online irra daawwattu. Ha Suudi Arabiyaatis akkasuma dabale. Ha Itoophiyaatis daran jara godha keenya. Ee sanilleen Amma kun kun gaafa dura nusa nusa riyaala. Nusa ee. Amma immoo qarshii takka dabalee jechuudha. Qarshii Akka takka biyya dabalee. kanatti. Si galee? Jireenyi Suudi Arabiyaatti illee qaalii ture. Kana. Kun duraan riyaala takkaa fi nusa. Amma riyaala 3. Riyaala 3. Riyaala nusa dabale. Akkamitti? Ka gubbaa qoldireen. Inni kun riyaala takka. Takka dabale. Amma riyaala 2 jechuun. Jireenya addunyaa Itoophiyaa qofaa miti. Itoophiyaa qofaa miti liqiin namaa irra jirtu Suudii illee liqiitu irra jira liqii addunyaa. Suudii illee liqiitu irra jiraan isaa mumkin dooraala. Gaaza isaaniitu tu eh? Gabaabsi. Akkasuma daawwattoota keenya kabajamoo waan babbareedduudhaan walitti isin dhufnu YouTube channel keenya subscribe godhuudhaan mame Farzant ayo. Salaam salaam salaam. Akkasuma waa'een biqilaa keenyaa akkana fakkaata. Har'a guyyaa guyyaa bashannanaa ga'ee jira. Saniifuu Ariyaad. ايوه. ايش كلام؟ انا ما معلوم انت ايش كلام. بس akkasuma warra YouTube kanaaf haaraa taatan subscribe godhaadha. YouTube kana subscribe godhaa, amma bareeddullee qabatu baannoo amma bareedduu ni qabannee isinii qabannee dhufna. Subscribe godhaa hangasuma.